Humni horii asitti humna dhabe. The money's power become powerless. Kunoo warra awwaalicha eegaa turan keessaa kaan gara mandaraa dhaqanii waan ta'e hundumaa luboota warra hangafootaatti himani. Luboonni warri hangafoonnis maanguddootaa wajjin wal ga'anii erga mari'atanii booddee horii ga'u warra loltuu sanaaf kennani. Waa'ee isaa immoo bartootni isaa halkan dhufanii utuu nuyi rafnuu reeffa isaa hatanii sokkan jedhaatii namootatti himaa. Dubbiin kun gurra bulchaa biyyaa bira yoo ba'e immoo nuyi hin qabbaneessinaa, isin rakkinatti akka hin galles in goonaa jedhaniin. Kanaaf warri eegdonni horicha fudhatanii akka isaanitti himame hin godhani. Egaa dubbiin kun hamma har'aatti iyyuu Yihuudoota gidduutti akkasitti ni odeeffama. Maatiyos 28:11-15. Addunyaa kana keessatti humna cimaa qaba kan jedhamee sodaatamu yoo jiraate horiidha. Mammaaksi horiin jiraannaan samii irra karaan jira jedhamee dur kan dubbatameef horiin jiraannaan waan barbaadan gochuun ni danda'ama jechuudha. Macaafa qulqulluu keessattis Yesuus eenyu illee gooftolii lamaaf hojjechuu hin danda'u. Maatiyos 6:24 kan inni jedhe gooftaan inni tokko Waaqayyoon yommuu ta'u inni Waaqayyo biratti dorgommiif dhihaate horiidha. Egaa kaayyoon ergaa kanaa humni horii addunyaa kana keessatti hangam yoo jabaa ta'e iyyuu humna du'aa ka'uu garuu mo'achuu akka hin dandeenye mul'isuudha. Humna horii haala adda addaa keessatti. Humna horii jireenya dhuunfaa keessatti. Yeroo horiin dhufee harka namaa guutu amalaa fi kililcha yookaan toonii sagalee namaa geddara. Horiin qabaa hin tolle iddoo itti of tuulummaan hanqaaquun isaa kunuunfamee guddatu waan ta'eef balaan isaa salphaa miti. Dhimma hamaa fi gaarii jedhamee seera hawaasichi qabuun ilaalamu utuu hin taane ilaalchisaa yookaan ilaalchishee humna horii qabu yookaan qabdu irratti murtaa'a. Yeroo tokko jecha akkas jedhuun dubbise. Yeroo sooressi hiyyeessa saamuu biizinasiidha jedhama. Yommuu hiyyeessi kana of irraa faccisutti immoo goolii kaasuudha jedhama. Walumaa galatti humni horii nama gaarii eenyummaa isaa geddaree yookaan naamusa sammuu gachisiisee nama gara biraa gochuu danda'a. Humna horii hawaasa keessatti qoodiinsa uumuun isaa tokko ol isa tokko gad godha. Namummaa namaa keessaa gogsuun seera hawaasaa caccabsee hunkuteessuun naannoo yookaan envaayiromentii isaaf ta'u uummata. Sababiin isaa waa'ee namaa akka itti yaaddan jijjiiruun ijaarsa sammuu geddara. Duudhaalee hawaasi tokko qabu waan haqamaniif dhugaa fi sirriidha waantonni jedhaman martinuu akka abbaan hiikkate ta'a. Kanaaf humni horii safuu fi safeeffannaa hawaasaa tokko jijjiiruuf humna cimaa qaba. Abbaa irree nama godha. Sometimes money power assures veto power in its relative environment. Humna horii siyaasa keessatti. Paartileen siyaasaa addunyaa kana keessa jiran martinuu kan isaan yaaddessuu imaammata sabaa amansiifachuu qofa otoo hin taane humna horii qabaachuudha. Humni horii dinagdee biyyichaa to'ata. Dinagdee to'achuun immoo bakka taa'umsa iddoo amansiisaa irratti dhaabbachuu jechuudha. Humni horii dhugaa jiru saba bal'aa harkaa fuudhee namoota muraasa harka galcha. Hiyyeessa sagalee dhowwata. Filannoo dhugaa jijjiiree isa hin filatamne gara taayitaatti fida. Kanaaf taayitaaleen kan harka caalu utuu hin taane
kan harka xiqqaa yookaan maayinooritii ta'a. Inni humna qabu isa humna hin qabne irraa akka deemuuf naamusa keessaa isa baasa. Waaqayyo saba Israa'elitti yommuu dubbatu yeroon ijaa baasuu qaba jedha. Waaqayyo gooftaan maccaa kunoo ani xoofoo dhugaatii isaa mataa namaa naannessu harka warra si dhiphisanii fi warra si cunqursanii keessa nan kaa'a. Warra gad jedhi nuyi si irra adeemnaa jedhan ati immoo akka lafaatti akka karaa namni irra yaa'uttis dugda kee irra akka adeeman goote. Isaayyaas 51:2-23. Humna horii dirree haqaa fi waltajjii waldaa irratti. Humni horii mana murtootti beellama dheeressa. Haqa afaan qabsiisa. Abbaa dhugaa harka duwwaa galcha. Kanaaf humni horii waltajjii kana irratti sagalee cimaa qaba. Macaafa qulqulluu keenya keessatti Mikiyaas 3:11 warri duraa buutuu ishee ta'an gabbarsuu fi fudhatanii firdii hin kennu. Luboonni ishee gatii fudhatanii nama hin gorsu. Raajonni ishees horii fudhatanii hooda hin dubbatu jedha. Horiin gaggeessitoota waldaa kiristaanaayyuu yeroo inni oliif gadi oofu argina. Kaan soba raachisa, kaan firdii haqaaqsisa, kaan immoo gorsanii deebisuu irratti miilla gabaabsa. Kanaaf geggeessitoonnii fi tajaajiltoonni keenya dhimma kana irratti yeroon utuu jiruu dafanii dammaquu qabu. Gabbarsuu hin fudhatin. Inni ija warra arganii in jaamsa. Dubbii warra qajeelotaas in micciira. Seera ba'uu 23:8. Humna horii addunyaa irratti. Jaarraa 19ffaa keessa biyyoonni Awurooppaa qabeenya isaanii abdachuun Afrikaa garboomfachuuf duulli isaan godhan seenaa keessatti ni yaadatama. Jaarraa 21ffaa keessa garuu qaamaan garboomfachuun yoo rakkisaa ta'e iyyuu tarsiimoo haaraa niyookolonaalizim olaantummaa isaanii mul'isuuf carraaqqiin godhamu salphaa miti. Biyyi Ameerikaa diimokiraatawaa jedhamu addunyaa kana irratti biyyoota biroo waliin kan isheen hariiroo qabaattu fedhii yookaan faayidaa mataa ishee shallagachuun akka ta'e geggeessitoonni isaanii irra deddeebi'anii dubbatu. Iddoo barbaachisetti horii irratti dhangalaasuudhaan waan na fayyada jettu of harka galfachuuf duubatti hin deebitu. Kanaaf humni horii gama barbaadeen sagalee biyyoota hin guddannee fi guddataa jiranii sagalee isaanii ukkaamsuu danda'a. Humni horii du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos irratti humna dhabe. Humni horii kun kallattii maraan milkaa'ummaa yoo argate iyyuu kan inni itti milkaa'uu dadhabe du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irrattidha. Akka Maatiyus barreessetti luboonni warri hangafoonni maanguddootaa wajjin wal ga'anii erga mari'atanii booddee horii ga'u warra loltoota sanaaf kennanii. Waa'ee isaa immoo nuyi hin qabbaneessinaa isin rakkinatti akka hin galles in goonaa jedhanii. Kanaaf warri eegdonni horicha fudhatanii akka isaanitti himame hin godhani. Asirratti hubatamuu kan qabu humni horii fi sobni wal bira akka hin hafnedha. Luboonni kun eegdotaan dhaqaa sobaa jedhanii horii kennaniif. Garuu humni horiis ta'e sobni du'aa ka'uu Kiristoos irratti injifannoo argachuu hin dandeenye. Har'a humna horii biratti kan addunyaa kana unkuraa jiru sobadha. Addunyaan har'aa maal barbaaddi? Dhimma jedhu irratti Ameerikaa keessatti qorannoon dhihaate tokko gaazexaa Houston Post jedhamu irratti hagayya 27 bara 1991 irratti gaazexeessaan George Cornell jedhamu akka maxxansetti lammii biyya Ameerikaa kan ta'e Loyal D. Ryu Philosophy and Religion kan ta'e walgayii Washington keessatti Symposium of the American Association for the Advancement of Science jedhamu irratti the world desperately needs a noble lie means modern culture urgently needs a noble lie. A noble lie, this is convincing but
not factual jedhe. Hiikki isaas salphaatti addunyaa kanaaf kan barbaachisu soba adiitu ishee barbaachisa. Aadaan bara ammayyummaa kanaaf kanatu barbaachisa. Kana jechuun soba namaa amansiisuu danda'an garuu dhugaa kan hin taane jechuudha jedhe. Akka yaada kanaatti kan barbaachisu yaada xiinxalamee murtoo irra ga'amu yookaan reasoning yookaan naamusa sammuu ijaarame garaa nama ciibsu utuu hin taane soba kana fakkaatutu barbaachisa jedhe. Yaada sammuu fi naamusi sammuu fagoo nama geessuu hin danda'ani. Kanaaf kan nama baasu sobaan jiraachuudha yaada jedhu of keessaa qaba. Adolf Hitler yeroo tokko akkas jedhe. Yoo soba tokko yeroo dheeraa dubbatte ol kaaftee dubbatte ammas yoo goote uummanni dhugaa jedhee fudhata. Kana jechuun soba sana dhugaa jedhee mirkaneeffate ta'a. Yeroo biraa immoo Hitler soba xiqqoo irra caalaa isa guddaa dhugaa jedhee fudhata. Dhiyoo kana pirezidaantiin Ameerikaa inni isa marsaa 45ffaa ta'ee filatame Doonaald Tiraamp soba afaan isaanii keessaa ba'e deebi'anii haaluu waan dadhabaniif kun oltarneetii faaktiidha jedhee. Kana jechuun dhugaa karaa biraa of mul'isu jechuudha. Akkas egaa dubbiin lammiiko. Har'a soba adii kana bifa kamiin eessatti eenyu irraa dhaga'aa jirra laata? Dhugaa fi naamusarraa sobaan deemuun milkaa'ummaaf karaa namaa gabaabsa jedhamee yaadamaa laata? Egaa akka Maatiyus barreessetti du'aa ka'uun hanga har'aatti in labsama. Akkuma kana oduun sobaa sunis hanga har'aatti in dubbatama. Garuu tasa dhugaa jiru geeddaruu hin dandeenye. Kanaaf humni horii humna du'aa ka'uu injifachuuf ga'umsa hin qabu. Humni horii kennaa Waaqayyoo bituuf yaalii gochuusaa. Akka macaafa qulqulluun jedhutti Simi'oon yommus harki ergamtootaa nama irra kaa'uudhaan hafuurichi akka kenname arginaan horii ergamtootaaf fidee harka koo kana irraa kaa'uu hundinuu hafuura qulqulluu haa argataniif humna akkasii anaafis immoo kennaa jedhe. Phexros garuu deebisee fi kennaan Waaqayyoo horiidhaan in bitamaa jettee waan yaaddeef horiin kee si wajjin haa badu. Hojii ergamootaa 8:18-20 bakka kanatti ammoo namichi kun muuxannoo kanaan dura qabu irraa ka'uun horiin wanna inni barbaadu akka harka isaa keessa galchuu waan beekuuf gaaffii kana ergamootaaf kaase. Tarii kana malees yoo kennaa kana horiidhaan of harka galfate inni immoo dabaree isaa chirichaaroodhaan gurguruuf yaadeera ta'a. Haa ta'u malee garuu muuxannoon jiru yoonnaa isaaf mirkaneesse iyyuu humni horii kennaa Waaqayyoo kana akka inni argatuuf isa gargaaruu hin dandeenye. Har'as ta'e bor namoonni kennaa Waaqayyoo isaan keessa jiru horiitti jijjiirrachuu danda'u. Garuu kennaa sana nama biraatti gurguranii akka ittiin hojjetan gochuu hin danda'an. Walumaa galatti humni horii addunyaa kana hunkuruu ni danda'a. Garuu du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos harka keessa galfachuu yaaleetu ofii isaa harka kenne. Kennaa Waaqayyoo daldaluuf jedhee ofii isaa bade. Egaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo kabajnutti qabeenya biyya lafaa kanarraa isa du'a mo'ee ka'etti hirkachuu humna horii irraa isa humni horii qabu dadhabe yookaan hin daangessine abdachuu akkasumas kennaa ayyaanaa isa gabaa irratti daldalaaf akka dhiyaatu kana hin ayyamne warra kennaa ayyaanaa kana mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti daldalaaf dhiyeessan yookaan daldaltota mana qulqullummaa keessaa irratti Maatiyos 21 dheekkamsaan qaqawweessa'e isa ka'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos of irratti sodaachuu dhugaan wabeeffachuunii fi isa tajaajiluun barbaachisaadha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti qabeessas ta'e dhabeessi ija tokkoon ilaalama. Mootummaa Waaqayyoo keessatti sooressa xiixaas ta'e hiyyeessi gaafa argatee nyaate gaafa waan haga bubulu bifuma tokkoon keessummeeffama. Sooressi manni hafuurasaa akkatti hin dhimmifneef dunyaadhaan bitatee waan itti dabalatu hin qabu. Kennaan yookaan tajaajilli mana Waaqayyoo bitamee isa gurguramu utuu hin ta'in
isa namni dhugaa fi hafuuraan itti dhiyaatee tajaajilamudha. Sagaleen Waaqayyoo akkuma dubbatu Waaqayyo isin warri dheebotan hundinuu gara bishaanii kottaa, warri hin qabnes kottaa midhaan bitadhaatii nyaadhaa, kottaatii utuu horii itti hin baasiin daadhii wayiniif aannan bitadhaa. Isaayyaas 55:1. Sababiin isaa gatiinsaa hundiruu qaraaniyoo Golgootaa irratti fannifamuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kanfalameera waan ta'eef tajaajilli hiyyeessaa fi sooressaan adda ta'ee laatamu waldaa kiristaanaa keessa hin jiru. Haa ta'u malee garuu warri horii qaban qabeenya keenya kana dhugaa jallisuuf yookaan ittiin nama miidhuuf tasa itti fayyadamuu irraa of eeggachuun barbaachisa. Eeyyeen humni horii humna du'aa ka'u irraa tasa hin caalu. Eebbifamaa ayyaana gaarii qabaadhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaa subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isiniif baay'atu. Shalom. Eebbifamaa.